Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii. Har'a waan haarayaaniin dhufee hedduu hedduu dadhabbiin natti jira. Fa iida duras daqtii guddarran ture, takka busy, hedduu hedduu busyn ture. Ilaaj xabiiciin fudhatuu ture. Ammas akkasumatti iidaa dhiyaatan, iidaa guyyaa 2 hafee suuqa deddeebi'uu ture jechuu haga galgala iidaa. Fa yeroo lubbuu tiyya takka hin kennine. Akkasumatti guyyaa iidaa, guyyaa iida duraa dhabiixaan na bira turte, takka qaluun na bira ture. Guyyaa iida lammadaatis laaqanas hiraatas ni yaamamne, lubbuu tiyyaaf yeroo numaa hin qabuun ture jechuu. Saniifuu har'a osman ciisu jiru maalii yaade, fa osman laala galat, fa osman ciisu jiru maalii yaade, maaliifin shawara iidaa hin fudhanne? Akkuma argitanii hirriibaan ka'ee, fuulli kiyya na dhiitawee jira, amman hirriibaa ka'ee. Fa maaliif shawara iidaan fudhanne jeetii yaade jechuudha. Har'a iiddi guyyaa sadaffaadha. Bas humaa naaf guyyaa dura akka guyyaa duraati. Fa shawara iidaa fudhadheeti maaskii rifeensa kiyyaaf akkasumatti fuula kiyyaa fi qaama kiyyaaf godhaa jechuudha. Hayyee, turtii gaarii naan wajji tura. Hunoo wanni arkitanii qirfaa, qarafaa jennaaniin saha qirfaa kanaa fi kan barbaachisu zayitii joozelhiin kuni qinaaca manaati mataati, qinaaca maaskii mataa jechuudha. Qirfaan maali faayidaan ishii? Faayidaan ishii seelii dhiigaa akka haala laafatti tazawawwaru gooti. Akkasumatti seeliin dhiigaa yaani akka laafa naannawee jechuun nyaanni gahaan rifeensa keenyaaf gahee jechuudha. Akkasumatti zeetiin joozel hindis maali afaan keenyatti hin beeku, almuhim asitti zeetii joozel hind jaaniini. Zeetiin joozel hind faayidaan ishii hedduu hedduu rifeensaaf faayidaa guddaa, rifeensaafis qaamaafis jechuudha. Rifeensa zayitii takkaa'u rifeensa nyaata gahaa kanniitii fi akkasumatti ifa takkaa'u lamcaana kanniitii fi akkasumatti ni raxxabtisii jechuu, ni jiistii jechuu. Arkitanii amma zayitii asirra jirti, qaamaafis haalan bareedduudha. Ifa kannitiif jechuu, rifeensas akkasumatti ifa kannitii fi yalla barbaachisaa. Sammuu maaligaa, sammuu takkaa'u bikka rifeensi itti biqiluu keessatti naqeetiin akkatti masaaja godhaa jechuudha. Lammaffaa zayitan na barbaachisa, zayita joozel hind jechuudha. Bismillaa, nin beeyse, zayitni joozel hind kun yeroo hedduu asliin isaa akkatti baqeen arkitu microwave nin beeyse. Saniifuu malaaqaa takkan fedha kanarraayisi kanan walitti laaqaa, san booda akka gaaritti juzuura takkaa'u bikka rifeensi itti biqilu itti wanni ja'a jechuudha. Takkaa'u zeenii joozel hindi tokko jira, hafoolee ajaa'ibaa qabu, an san hin jaaladhu, laban joozel hindi ja'anii kanan fedhaa jechuu, aslii isaa, haama isaa jechuu. Arkitanii qawaama isaa, yallaa kana fideetiniin sammuu bikka rifeensi itti biqilu hin jiru itti dibee akkatti harkaan masaaja godhaa jechuudha. Qinaacni takkaffaadha kana fakkaata. Hayyee. Inni lammaffaa, qinaacni lammaffaa qinaaca qaamatii jechuu, qaama guutuu fi maali, maaskiin tun hedduu hedduu qaamaaf bareedduudha. Qaama jiistii, akkasumatti qaama ibsitii, akkasumatti zayitii lavender jedhanii afaan keenyatti hin beeku. Zayitiin lavender, zayitiin tun zayitii istirkaa'ati, takka yeroo taaba hedduu bira dabarte fa istirkaa'a siif kenniti. Yeroo takka takka maal jedhan, qubatti zoom hin jiru. Qubatti qabattanii mataa masaaja osoo hin rafiin dura gizee gootan hirriiba bareedaa raftanii, maaliif istirkaa'a bareedaa isinii kenniti. Wanni si'iriin ishii asliidha. Si'iriin ishii 38 jechuu riyaala. Fa lammaffaan maali, mukawwamni lammaffaadha gel aloe veratii, kunis haalan haalan qaamaaf bareedaadha. Ka itti aanu kaakkaawii jechuu, daakuu kaakkaawii. Hayee, daakuu kaakkaaw tana haga qaama barbaannuuf fuunaa, malaaqaa takka tahee, malaaqaa lama tahee, malaaqaan lamanaaf gahaanii. Kalammadaa. Gel aloe vera fudhannaa, malaaqaa takka fuudhetiniin yoo gahuu baate ittiin idaadha. Saniifuu malaaqaa takka qofa fudhadheetiniin walin laaqee, san booda ammas deebi'ee yoo naa gahuu baate malaaqaa itti aanu fudhadha. Kana maaligaa, gel aloe veratii fi cacao, akkasumatti زيت شجرة الشاي jaaniini takkaa'u zeeta lavender ha qabdan irraa tokko fayyadamtanii, an kan qabu zeeta lavenderaatiin qaba, naaf gaha. Kanaa ol akka qallatu hin barbaadu. Saniifuu amma lavendera fuudhetiniin nuqxaa lama takkaa'u nuqxaa sadii ni gaha kanaaf jechuu. Ergan qaama kiyya dhiqadhe boodan maaskii kana qaama guutuu waliin gahee, san booda saamunaa osoo hin tahin bishaan qofaaniin dhiqadhaa jechuudha. Maaskii lammadaatii haa qaamaatti jechuu. الريحة فولين كده. Fooleen isaa maasha Allah, maasha Allah, fooleen isaa ajaa'iba. Fa maaskiin lammadaa kana fakkaataa. Yalla, karaa sadaffaa haa deemnu. Scrubiin fuulaa maaliin godhaa? Soogiddaa, akkasumatti buna daakamaa qimama waa takka hin qabne, akkasumas zeeta zeetuuniin godhaa jechuudha. Fa yeroo duraa soogiddan asin naqaa. Khalaas, ni gahaa fuula qofaa fi akkasumatti malaaqaa takka buna fuudhetiniin fuula qofa waan ta'eef bunan naqaa, san boodan zayita zayituunaatiin naqaa jechuudha. Kunis faayidaa guddaa fuulaaf qaba. Fuula gogaa du'aa irraa kaasaa, akkasumatti خلايا ismu qoodaa siif jaddadaa. Kana fuula fi godhadhaa jechuun kun scrubiidha. Maaskii osoo hin ta'in scrubii fuulati. Fuula keenya nuuf qasharaa, soogidda, buna, akkasumatti zayita zayituunaa. Fuula kiyya ergan dhiqadhe boodaan saamunaan qabu. Hammaaman jira amma. Waan duraa maaliin godhaa? Rifeensa kiyya baneetiniin jiisee jechuu, san boodan akka adda baasee sammuu keessa akkatti dibee masaaja godhaaf jechuu. Dibee yeroo duraa akka sabaa dibanitti takka akka qalama mataa dibatanitti hin jiru, juzuura takkaa'u sammuu keessa, yaani bakka rifeensi irraa bahu hin jiru, san keessa dibaa jechuu. Ergan dibee fixe boodan masaajan godhaa fi akka wal fudhatu takka akka keessa seenuu fi san boodan mataa kiyya dhiqadhe. Mataa kiyya maaskii kana daqiiqaa 30rraa haga 35 irratti hin dhiisaa jechuu. Haga maaskiin kiyya asirratti, haga maaskiin rifeensaa rifeensa wal fudhatu, shabbaa san qabeetiniin hammaama magribii godhadhaa jechuudha. Matarratti maaskii dhiiseetiin san boodan hamaama magribiidha. Saabuna hamaama magribii akkasumatti liifaa magribiitii wajjin qopheessaa jechuun, liifaa beekatiin jiisetiin jira. Erga liifaa jiisee boodan hammaamni magribii akkana dhufaa, baneetiin keessaa fudhadhee, wanniin isaa saabunni isaa akhdaraa asliidha, bareedaa jechuudha. Qaama maali faayidaan isaa? Yoo hinnaa tana dura ofirraa qabaatte, hinnaa baasuu feete, akkasumatti yoo qaamni kee maaligaa gogaa du'aan irra jiraate, akkasumas sirraa fuudhaa. Amma hojii ilaallaa jechuu. Hayyee, hamaama magribii colorri isaa kana haaree tureen hin banee, liifaaniin jiisee, san boodan asirratti akka haayaa. Mee amma qaamni kiyya goggoga, qaama kiyya hin jiisnee miti, liifaa harka akka keessa kaayetiniin, san boodan harka kiyya goggogaadhanis niin jee laalaa fuudhaa jechuu. Qaamni kiyya goggogaa beeka, gizee bukaara wajjiin jiidhe hagam takka akka naddafu ni arkitanii. Akkattiin harakaa daa'iriidhin irra oofaa, suuta akka qaamni isin hin diimannee fi akkatti haalan jiidhaa waan ta'eef, xurii akkasitti gogaa du'aa fi xurii akkasii isinirraa haasaa jechuudha. Arkitanii, dhiqeetiin jira, xiqqoo diimatee jira. Akka hin diimannetti harakaa circleaan takkaa'u qullaa jechuudha. Akkanatti riidaa jechuudha. Hayyee, ergaa riide boodan yoo hinnaa dullacha qabaattees bahuu feetu, akkasumas xurii ajaa'ibaa yoo qabaattees haalan sirraa baasaa jechuudha. Hayyee, kana. Hammaam maghribiin saabuna ofiifuu erga lolla'atte boodan khalxaa goonee taa kaakkaaw ni yaadattaniimi, khalxaa kaakkaaw san fayyadamaa jechuudha. Haala kamiiniin fayyadama? Kanas hedduu hedduu basiixa, akkanumattiin irra oofaa jechuudha. Kaakkaawii fi aloe vera akkatti irra oofetiniin daqiiqaa 10 irra dhiisaa, hagasuu miila fi kana kanan dhagaadhan xurii miilaa. Kana eega goggogee booda bishaan qofaan hin lalla'aa, saamuna hin fayyadamu, bishaan qofaan dhiqadheetiniin bahaa jechuudha. Amma yeroo ammaa tana fayyadamu saamunaa kuujitii, keessi isaa kana bakka lamattiin adda qoodee saniif xiqqaa fakkaata, fuula qofa waan hin fayyadamuuf jechuudha. Saamunaan kun haalaan bareeda, nama ibsaa, akkasuma diiminas xiqqollee taatu siif kana xurii gubbaa jiru hunda ni fuudha. Amma fuula kiyya akkana hin dhiqamne jechuudha. Dhiqadheetiin isin deebi'a, yeroo san isinuu farqii guddaa argitanii jechuudha. Hayee, saamunaa kanaan dhiqadheetiin san boodan qinaa'a ofirra godha. La scrub ofitti godhaa jechuudha, kaasuu giddaa fi zeeta zeetuun. Hayee, fuula kiyya saamunaan dhiqadhee, fuula kiyya erga dhiqadhe boodan xaxxabaaniin goggoisaa jechuudha. Akka ittiin goggoisee san boodan scrub soogiddaa fayyadamaa. Farqii argitaniimi, saamunaan kun hagam bareedaa akka ta'e, saamunaa haalaan haalaan bareedaa jechuudha. Yallaa, scrub haa dibadhu. Shower guutuu fudhadhe boodan hidhii tiyyaa vitamin E kanaaniin wanni maaligaa hidhii tiyya godhaa. Khalaas, kana boodan fuula kiyya kanaanin jiisa, kireema kanaanin jiisa, kireema haalaan bareedaa collagen ni qaba, Avon irraa hin fide. Gana amma guyyaa ergan eegalee torbaan takka, garuu hedduu hedduu bareeda, firii firii qaba, haga firii firii wanni jettu hedduu hin hedduu kiyya guutuu kanaan hin jiisa. Kireema avocadodha, haalan haalan bareeda, ni jiisa. Ammas yoo amma dibadhee hagan yani uduu godhadhu sa'a meeqa booda naaf turaa jechuu, qaamni kiyya jiidhee takka'u xarii tahee takka'u laafaa tahee. Kireema haalan bareedaa, haala rafisha, qaalileen riyaala 39 saha, Avon irraa fidee jechuudha. Hayyee, kana fakkaata. Amma maal hafe? Rifeensa kiyya istishwaaran goggoysetini bukuura itti godhee akka nafsiyyaan tiyyas bareedduu taatu jechuudha. Kunoo akka arkitanitti shower iidaa dhugaatiin fudhadhee fuula kiyya akka itti ifu laala'a. Qaama kiyyas laalaa gaha, qaama kiyya keessa harka kiyya laala'a. Nan fakkaataami, maasha Allah. Haa deemnu, aduuni saniifuu nyaara kiyya tolfadhee sunblockiin fayyadamee, sunblock kanaa jechuudha. Avoniin fidee kan isiniin jee sunblock kana fayyadameetiniin fuula kuxlii takkaa'u. خير، دقيقتين بس. Sunblockiin fayyadamee, akkasumatti fuula kuxlii, akkasumatti lipstick khafiifaan fayyadamee, amma kana boodan yalla khalaas, fuula kiyya waan takka ittiin goone sunblock maleedha. Maaliif haalan na asaazanii akka gaariitti kunuunse saniifuu wanni. Hayyee, kana fakkaata guyyaan kuni. Yoo viidiyoon kun isinitti tolee, share, like, subscribe godhuu hin irraanfatinaa. Akkasumatti viidiyoo dhuftu maal akka kaasu comment irratti naa barreessaa. Hayyee, nagayaan naa turaa, nagayetti.